السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. داو توتا في هردو توتر إن شاء الله تعالى. أرنتنا اللي سينا جالالا سينا هالان وان جالال تتاتي نما قد إبسيتو كابردتن نفي لا تديرو نموتن غري غري خنغرتي نمني أمانتي يو خانون نمني أستاذة يو خانون نمني شيخة وان جالال الراهنا سوين اتفاقات جالالا جچون ان شاء الله تعالى وان اسين تاتين غباب سيسيهم جالالا جچون. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داوتو تافر دفتو تقنية. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته داوتو تافر دفتو تقنية. ان شاء الله تعالى رانتنا سينا جالالا تن اجائبا قبلتين اسيني لها ديدو في ان اوبليس خيسان حمزة شيخ جابر دوب ان شاء الله تعالى جالالا جچون مالي وان جامون سينا تنا خيستي اسيني ابسو بربادا اوزوني فين اتشين سين ندورو نموتن غري غري تجير هاي سا استازوني واهي وخانون شيكن واهي جالال راني هاسواني جالالو متناهو اساني حرام قداميتي ورجعي يادو جير لا اكاستي يادي هندو قوري نبلي سغي وخانو بلي تتي اتي نموتكو خرب بيومي خاصم مو خنف خغرتي وا ادبافتو خرب سبحانه وتعالى نموا الدبافة السجود نمني تقولوني فين إبلون كنا كنا إبلون كنا كنا إبلون كنا كنا خسين جو تاتي وان نمسنهن دقين درو دور سو لفي نمسن الدبافة دويتشو لا تقيرو أمنتين إسلاماتو أكمل لالتي وان حمزة شيخ جابر سعودي مخان أمنتين إسلاما أكمل لالتي مولا تديرو وان امنتيتي الها سوديما يا وني خن تاريخ تكو خنته تاريخ غرتي غواد امبري فامي حجتامي دلغا ميجچولا سندور ترب سبحانه وتعالى واه جلاله خن اوغاد بتو كنجا ومن الناس من يتخذ من دون الله اندادا ومن الناس المن ما خن الراغر تاجي قرآن خيستي من يتخذ نمغلته من دون الله ربي ألتي أندادا شريكا الله أكبر يحبونهم كحب الله يحبونهم نجالة كحب الله أكما جال للربي ربي سلا جالتشو كمن سنتي إسانس جالة جتشو لال ومن الناس قري المنا مرة نجرة من يتخذ نمغلته من دون الله ربي ألت أندادا شريكة ربي في شريكة قولا يحبونهم كحب الله أكوار ربي تي شريكة سنجالة تنججو والذين آمنوا ورون أم ربي إسانتي آمنا أشد حبا لله والذين آمنوا والروان آمنيتو ربي جالتا هاجا إسان وان كان جالتا جالا إسان تو ربي جالتا جيب اوكي جيش جالالا خانا قرآن خيسات تيبغا كانت توينو جالالا يتشون جلبوتامو المحب يطيع لمن يحب جال جالتا تكونما جالتا فهيما وان اني جوسان شوف سيغالي مالتنا ينياتا اوكي حديثة ما تاناف اما اللي الله سبحانه وتعالى مالجا ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون
ayata kana kacalo na wajjira gai fardu wa min ayatihi seena sifin jalqaban jirjirin seena jaalalaati sifin jalqaba na duraan jirjirin dura quraana keessatti waan jaalalti taate lallaa jechuu fedheetti namoota garigariitu jira ustaazowwan kana jajja'aniituma dhalaa harkisuu fedhani mee amma dhalaa maalirraa harkisna rabbii keessan sodaadha mee rabbii guyyaa qiyaamaa sodaadha jechuun namni tokko hoggaa haasa'u niqaaba godhachuun qaba amma fakkeenyaaf niqaaba godhachuun qaba haasa'uudhaaf bareedinuma ittiin dhalaa harkisan sanuun qabnu dhugaa rabbii waliin dubbanna nama tokko kan akka ofiitti waan rabbi isa barsiise akka ofii sanitti fakkeenyaaf amma Hamzaa Sheejaa bira hoggaa waan rabbi isa barsiise namaa himu akka Hamzaa Sheejaa birteetiin namaa hima malee akka ebaluu san ta'e namaa himu. Sii galee qoflee aadaatii yaa'an qofla dhiisuun danda'u qoflee aadaatii yoo maa qoflaa waa himtaa kan jettan taate akka biraa kan itti himu beeku jechuudha kana malee. Tanaaf Allah maal jedha wamin ayaatii waan tokkichummaa rabbii irra si qajeelchurraa an kalaqalakum min anfusikum azwaajaa lubbu mata isanirraa qindii isiniif uumuun litaskunuu ilayhaa jechuun akka isin gama isaanitti hara fudhattan fakkeenyaaf amma namootan garigarii jaalalaa fi seksii wal qabsiisee ilaaluutu jira jaalalaa fi walqunnamtiin saalaa abadan walitti hin dhuftu. Walqunnamtiin saalaa yoo taates dirqiinis godhuu dandeessa maallaqaanis bitattee godhuu dandeessa garuu ammoo tan jaalalaan godhan paartii jaalalaarraa takka malee jaalala guutuu miti. Walqunnamtiin saalaa tan jaalalaan godhan paartii jaalalaarraa murna jaalalaarraa murna xiqqaa tokko malee jaalala guutuu miti namootan garigarii jaalalaa fi walqunnamtiin saalaa walqabsiisee. Jaalala jechuun walqunnamtii godhuudha jedhee yaaduun jira laa. Jaalala jechuun walqunnamtii godhuu jechuu miti siifiin immoo obboleessa qayya. Rabbii maal jedhe wamin ayaatihi waan tokkichummaa rabbiitti nama qajeelchaa irraa an khalaqalakum isiniif uumuun min anfusikum lubbu matee sanirraa azwaajan qindii litaskunuu ilayhaa akka gama isitti haara fudhattan akka isiinis gama keessanitti haara fudhattu. Litaskunuu ilayhaa jechuun akka raahaa waliif fudhattan taakka akka hoggaa alaa galte nama yaadatti baafattu akka hoggaa alaa galte nama nyaata si godhu nama si gargaaru nama gartee waa hunda keessa si gargaaru jechuudha sukuuna jechuun ziqii tatti arkatta waja'ala amma booda fida jaalala jechuun waja'ala kan godhe beeynakum isin jidduutti mawaddatan waddi shaallo wuddee hin jaani. Wuddee maaree waliin hin jaane wuddiin kun achirraa fuudhamee beekta mawaddatan jechuun madda jaalalaa waja'ala beynakum mawaddatan jaalalaa fi rahmata walii godhu inna fi dhaalika laa aayaatin liqawmin yatafakkaruun akkasin rabbiin isinii uumuu kana keessa waan tokkichummaa rabbii irra nama qajeelchitu jira warra fikiraa godhee galan laaluuf jechuudha. Okay egaa hagana dubbanne booda jaalaltii amantiin islaamaa akkamitti kalaaltu sii galee jira. Jaalala jechuun waan gartee waa lama jidduu jira haadhaa fi ilmoo jidduu jira abbaa fi ilmoo jidduu jira bineensaa fi nama jidduu jira bineensaa fi bineensa jidduu jira sii galee. Akkuma lukkuu fi lukkuu jidduus jirutti lukkuun amma hoggaanii fi qillee isii irra teessee baatii hanga taatee irraanfadhee jira dhiifama irra teessee eega bante booda qot jettee yaamti isii yaamuun san raaxmataa fi jaalalaa beeka. Duuba seenaan irraa dubbachuu deemnu tun isinittillee dheeressa gaa dhiifama amma gama seenaa jaalalaa taarikaan barreeffamtee takkatti seenna kumaar gurbaa ja'aniin tokkootu jiraachuu ture kumaar kun. Dhalootaan biyya Hindiiti. Seenaa tana iddoon isii irraa dubbisee liinkii diskiriipshinii jalaan isinii kaayaa seentanii dubbisuu dandeessan seenaa dhugaati jechuudha seenaa dhugaa irratti murtoyti. Kumaar Gurbaan jedhamu kun bara 1949 dhalate. Gosti inni irraa dhalate biyya Hindii keessatti gosa gartee biyya Hindii tana keessatti uffatamtu.
tan gartee irra guddaan isaanii tuffatan tanarraa dhalate jechuu. Ammallee gartee barnoota barachuu ture kumaar gurbaan je'aniin kun kanuma gartee immaa footoo isaan achi naggartan kana barnoota barachuu ture. Barnoota kanatti hedduu cimaadhaa. Barnoota kana beekumsa waa fakkii kaasuutii qabaa. Beekumsa kana dabalachuuf je'ee barnoota hoggaaniif itti fufuu barbaadu barnoonni isaa bakka hin geenyeef waan horii hin qabneef jecha jechuudha. Duuba gurbaan kumaar je'amu kun bara 1971 takka eega gartee barnoota kana itti fufuu dadhabe iddoo tam deeme Delhii hindii keessa biyya Delhii je'amtu deeme. Biyya tana keessatti barnoota firii kan namootu jira. Barnoota firii kana barbaaddachuuf deeme jechuudha. Barnoota firii kana hoggaa barbaaddachuuf deemu jechuun gaa namni hoggaa barnoota firii kana baratu biyya hindii san keessatti bakka buluu fi waan nyaatuu fi kana kana qabaachuu qaba. Gurbaan kumaar je'aniin kun waan nyaatuu sin qabu, waan dhuguu sin qabu, akkanuma lafaa ka'ee deeme. Shoof baaskileeta tokko qabaa. Baaskiila jechuun baaskiila kanaan deemee biyya Dilliidhaa akkasitti dhaqe jechuudha. Duuba gartee hoggaa mana barumsaa kana dhaqu iddoo namni itti walitti qabamu tana deemeetii uummata mootummaa kana gaafate piliis aniin kun biyya hindii gandaa akkanarraa hin dhufe waan hin nyaadhu hin qabu tanaafuu osoo hayya manaa gootanii bakka tana taa'eetiin waan namni hambisees nyaachaa barnoota hayya kanaas baradhaa jedheen okey jaanii ni hayyamaniif iddoo akka gartee bakka namni itti walitti qabamu bakka itti geejjiba irraa yaabbatanii kana kana deemee maal godha. Fakkii namaa kana dhaabbadhu jeetuma fakkii si kaasee waan callaa takka ta'uu hin bitatu sirraa fudhataa jechuudha. Duba gartee osumanni akkasi jiru intala inni jaalachuu taa'u takka osoonii fi inni baadiyyaa isaanirraa deemee Dillee hin dhufin biyya hindii ta'e Dillii je'amtu tana hin dhufin seenaa tana keessa bakka lama jira. Bakki takka haadhaatu bakka fala itti ilaalan fala jechuun ni beektan waan fuulduraa nama garigarii kan khuraafaata kijibe jechuudha. Wanni akkasii amantii islaamaa keessatti dhorkaadha. Bakka itti fala laallatan dhaqanii haati isaa yookaan abbaan isaa jechuudha. Bakka takkatti haadhaan laaleef ja'a, bakka takkatti abbaan laaleef ja'a. Bakka falaa tana dhaqaniiti naziiba isaa kana laalanii hoggaa laaluu maal je'een namichi fala laalu kuni intala takka tan gartee intala qabeenya qabdu tujjaaraa tan biyya faranjii irraa dhuftu tanaa wajji jireenyi kee walii ida'amuu teessaa je'een tan gartee huluulloo afuufuu beektu. Huluulloo jechuun huluulloo ni beektan gaata kana qabanii akkasitti afuufan san akkamisa akkana jaanii ta'a afuufan san. Isii tana afuufuu beeytii je'een duba gartee ammallee wanni isiin itti beekamtu je'een wanni isiin itti beekamtu tan biraa lafa ooyiruu qabdii je'een namichi fara laalu san jechuudha. Okey gurbaan kun gaa amma eega Dillii dhaqe booda guyyaa guyyoowwan irraa ta'e tokko intalti takka dhufte jechuudha. Bara 1975. Bara 1975 Charlotte intalti je'amtu takka dhufte. Eessaa dhufti? Biyya Ingiland irraa dhufte. Isiin biyya Ingiland yookaanu achirraa jiraattu achii osoo hin tahin barnoota isii achii fixxeetiti. Mee gartee barnoota isii achii fixxeetiti mee gartee ani bashannanaaf biyya hindii tana deemuun qabaa jettee biyya hindii tana Dillee bakka je'aniin tana dhufte. Hoggaa dhuftuu bara 1975 akkumaan isiniin je'etti
eega inni biyya dillee tana amata afur taa'e booda dhufte jechuun barnoota isaa oofachaa jiru amata afur eega inni taa'e booda biyya tana dhufte guyyaa kam dhufte diisambar guyyaa 17 dhufte akkuma tasaa wal arkanii footoo na kaasii jette harkam footoo kaasanni footoo na kaasii hoggaa jettuuni akkuma ammaa asirra gartu kana footoo kaasuu eegalee gurbaan kuni qoqflaa footoo kaasa gammadaa maaliif nama biyya alarraa dhufee maal je'e osuma footoo kaasaa jiru gaafii wal gaafatan jidduudhaan akkana osoo ji'uu gaafii takka osuma gaafachaa jiru maal je'eeni amma yeroo inni deemu geesse pilis bor walitti deebinee footoo ta'e tana siif fixuun hin danda'a jeen okee ja'aniiti adda bahan eega adda bahan amma gaa mana galee yaaduu eegale kanuma beektu haadha dhugaati beektu garuu filmii hindi fakkaata filmii hindi wooma kana kanarraa dalaganii jechuun galgala yaadaa bulee hoggaanii fi ganamtummaa ka'ee dhufu ganamtummaan diisambar guyyaa 18 beeki diisambar guyyaa 18 walitti deebi'an amma gaagartee gaafii takka gaafachuu eegale eeyisaa dhuftee je'een ani akkanattiin biyya ingiliz cinaa takkaa hin dhufeettiin inni gartee iswiidin tana ni beekan seene iswiidin irraa hin dhufe jechuurraa maaliif jennaan gaafa san keessatti bara 1975 keessatti namoota biyya adda addaa jiran iswiidin kana hin beekan ingilizii fi biyyootan akkana malee jechuudha yeroo kana nin beeka je'een eeyisa jennaan iswiidinii jetteen waaw naannawa isii hundaniin beekaa jeen dubachi qofaa miti naannawa biyya sanii hundaniin beekaa bikka bareedduraa dhuftee je'een okee gaafiisa gaafachuu hin danda'a jeen ati huluulloo afuufuu ni beeytaame je'een huluulloo jechuun taree fuudhanii san taammaa asirra jirtu tana qofaltee maal jetteen akkami beeytee jetteen akkami beekuu dandeesse huluulloo afuufuu guyyaa jetteen okee je'eetuma ammallee. Osoo footoo isii kaasaa jiru ati ooyiruu ni qabdaahii je'een ooyiruun isii kuma ammaa asirra gartan kana iswiidin keessa bakka tanaa isiin ooyiruu qabdi akkami beeytee jettee ajaa'ib deemma qofaltee akkami beekuu dandeesse noo ani akkanattiin iddoo fala itti laalan dhaqee akka gartee anaa fi ati jireenya keenya waliin ta'u hubadhee jeen dubanni jechuudha yeroo kana duba gartee isiinis gammaddee wajji deemtee ganda isaanii wajji deeyxee baatii takka wajji ta'an diisambar tana achumatti fixanii jechuudha baatii diisambar tana achumatti fixanii eega baatii tana fixatte booda guyyaa waa xiqqootti idaattee karaa biyya isii iswiidin deebitee jechuudha iswiidin irraa gaagaafa san keessatti. Akka ammaa kanatti telefoonaan dhaqdhaq kuma takka wal harkachuun hin jiru maal godhan poostaa walii barreessan poostaa tana keessatti osuma walii barreessanii poostaan kun guyyaa meeqa booda deemee isaan bira gahaa guyyaa meeqa booda deemee isaan bira dhufa namichi faana laalu immoo gaafuma faana laaluu maal je'een faana isii tana dhawii je'een isii tana faana dhahii jechuun isii tana jala deemu faana siirra deemii je'een. Akka faana siirra deemnee gurbaan kumar je'amu kun maal je'eetiin si hima qabeenyaa si hin qabu waan takka hin qabu amma gartee osuma poostaa walii erganii guyya tokko maal jettiin shaarlootiin talte je'aniin tun maal jettiin gaafa sanatti gaa intala amma yeroo tanatti gudulloomanii jirani shaarlootiin talte je'aniin tun maal jettiin kumar maallaqaan si ergaa hoottuu wal fuunaa jettiin. Mee osoo maal je'ee jettee yaadda ati isaa gartee deddeemee nyaata isaatu barbaaddatu maallaqaan si ergaa koottuu wal fuunaa hoggaa jetteen waan xiyyaaraatiin si erga hoggaa jetteen waraqaa isiitiin maal je'een laa maallaqa sirraa hin barbaadu
juhdi jagartee laffaatii xiyyaan hin dhufuu fadhaa jee waraqaa deebiseef. Okey teeni gaa faranjiidhaame ogguma takka akka keenyatti addiis gaal hin godhin kaa akkana hin godhin kaa waliin hin jaani beeyta. Okey jettee achi booda kumar itti yaaduu eegalee baskileeta tokkicha isaa haa qabu ni gurguree waan footootti nama kaasu tana ta qabuus ni gurguree waan takka takka hunda firraa gurra jala dhawee jechuun. Hoggaa gurra jala dhawu gahuu hin dandeenyeef baskileeta isaa ni deeffate jechuudha. Maallaqan olii waan gahuu hin dandeenyeef baskileeta isaa ni deeffate. Laata dhiiroo maal godhuu deema gurbaan kun? Qacaloon hojii dhageeffadhu. Hoggaa biskileeta isaa deeffatu ama baskileetaan lafaa ka'ee karaa lafaatiin jira gaafa sanii karaa lafaa kana deemuu murteessee jechuudha. Meeqa calloon dhagay karaa lafaa kana deemuu murteesse gurbaan kun karaa lafaa kana itti qabe eeysarraa ka'ee hindirraa ka'ee dalhirraa ka'ee paakistaan dhage paakistaanirraa ka'ee afgaanistaan dhage afgaanistaanirraa ka'ee iraan dhage iraanirraa ka'ee turkiyaa dhage hoggaa turkiyaa dhaqu biyyi turkiitun hedduu takka ajaa'ibdee isa kana. Beekii ganda keessa deemu kana guyyaa takkatti yeroo dheertuu itti fudhatte yeroo dheertuu isa fudhattu kana deemaa ganda keessa waan takka takka gaafachaa kadhachaa footoos kaasaa nyaataas wooma sanirraa dalagachaatiti gurbaan kun akkasitti deemaa jiraa jechuun. Hoggaanii fi biyya Turkiyaa dhaqee Turkiin ajaa'ibdee maali namni kanaa cimaan kajaalalaa jecha karaa dila kana laffee jettee maal gootii fi. Baaburarraa kafalte jechuudha. Turkiirraa ilaa isaa baaburaan deema ilaa Ostariyaa baaburaan dhufu. Ostariyaarraa baaskila isaatiin ilaa Jarman dhufe jechuudha. Jarman jechuun iddoon amma hin jiraadhu tana jechuudha. Okey Jarmanirraa ammallee deemee Deenmaark baaskilaan dhaqe. Seenaan tun seenaa ajaa'ibaati. Jaalallee isaa bira dhaquuf jecha. Laata dhiiroo seenaan tun nama isiin irra geesse. Jiraachuun ulamu nama keenya keessaayis. Okey deemee Deenmaark irraa Iswiidiin ammoo dooniidhaan dhaqee jechuudha. Gaafa Iswiidiin dhaquu bakka isiin jirtu san deemee dhaqee akkasitti wal fuudhanii jechuudha. Seenaa jaalalaa namni gartee jaalala isaanii tana bakka ni geessi jedhee yaade abaddan inuma hin jiru beeku. Garuu ammoo. Jabaatee jaalala isaanii tana bakkaan ga'e ammallee warra lubbuun jiru jechuun warreen inaan isin himaa jiru kuni warra lubbuun jiru duba gartee Delhiirraa lafaa ka'ee biyya Hindiyaarraa ilaa hanga Iswiidiin baaskilaan dhufe subhaanallah. Gurbaan kuni wanni ajaa'ibaa barnoota isaa kachi dhaabisan eega gartee Shaarlootii wajji wal fuudhee itti fufee Iswiidiinumatti. Barnoota isaa san xumurate achi booda doktora kabajaa bara 2012 amma 8 dura doktora kabajaa fudhate Iswiidiinirraa doktorummaa kabajaa fudhate jechuudha. Achi booda gurbaan kun maal godhuu eegalee namootan akka isaa miskiina hedduutu jira. Keessaafuu biyya isaa jibbamtuu tan biyya hindii keessa jibbansan keessatti namootan dila jiru kana kan barnootaaf carraa hin arkatiin kan miskiinummaan isaan dhorkiteetu jira. Maal godhuu eegalee firii iskoolaarshiippii ummata kanaaf godhuu eegalee laata dhiiroo. Jaalala hoggaa jennu jaalalti tun bakka guddoo nama biraa qabaachuu qabdi. Jaalala hoggaa jennu jaalalti tun kabajaa nama biraa qabaachuu qabdi. Jaalala hoggaa jennu waa hedduu ibsa isaa qabdi. Waliif yaaduu, waliif yaadda'uu, yoonii fi ati hiraarte, si wajji hiraaruu, yoonii fi ati gammadde, si wajji gammaduu. Mee jaalala gabaabsee yooniin si hime jaalala jechuun. Namni horii qabu horii loon jechuun yookaan re'ee hoggaanii fi warra baadiyyaatti tana beeka hoggaanii fi horiin bobbaa galee bobbaa hoggaa jennu yeroo gaara oolee dheeda oolee
horiin kun toora afaan galgalaa asriin dhiyaate kana gala. Toora asrii booda kan magaribni dhiyaate kana gala. Hoggaanii fi achirraa re'eettiin marratte maa jettee marratte. Hoggaa takka sa'aan achirraa marratte. Ilmoon re'eetun akkana fiigaa afaan dheeyxi haadha tana afaan dheeyxi. Shuuf ilmoon re'eetun wanni akkasi fiidee haadha dheeyxuuf maali jaalalaa isii keessa jira. Ilmoon looniitu wanni akkasi fiidee haadha barbaaddee itti dheeyxuuf maali ni jaalatti haadha beeyti jechuudha. Jaalala jechuun tan bineensaa fi bineensa wal beeysiftu jechuudha. Hatta nama dhiisii bineensaa fi bineensallee walii galchite jechuudha jaalala jechuun. Tanaaf jaalalaaf bootaa qabaachuu qabdan, jaalalaaf iddoo qabaachuu qabdan, jaalalaaf kabajaa qabaachuu qabdan, jaalala jechuu qunnamtii qofatti akka isin hin gabaabsineen isin hidhaama. Seenaa irraan tanaa waa hedduu akkaataa irraa baratte abdiin qaba. Laayik tokkoon dagatiin akkuma seentetti laayik tokkoon dagatiin galata.